Kiyyaadha. An dhuguma sitti hima. Ina ani amala kiyyarraa situ faallaa yoo si hubachiisa malee, tokko nama duraan faarse deebi'ee abaaruu natti ulfaata. Arraba kiyya lama gochuun barbaadu haga na keessaa dhuftutti. Haga kokkee afaan na qabaniin haqqisanitti hin dubbadhu. Ani amma kaleessa saniif dubbatu hin bara. Viidiyoo har'a si haarawatee ati isheen ol godhattu kanaan duraan waan jedhe beeka waan ta'eef, gizee ati na abaartuu aamin si jalaa jedhe, yeroo jalqabaatiif namni gastii kiyyara seenee namni an jalaa cal'ise siif sheekaa roobeti natti dhaadatanii. Seenaa keessatti seenama keessa hin jiru, ana namni na affaaxaxee namni an jalaa cal'ise siif sheekaa roobeti. Akira sheekaa roobee deemee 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 giddiin akka waraanatti seennu godhe malee jechuudha. Amma ati kaluu jirta. Obboleessa kiyya. Ila kiyyuu dhageeffadhu. Anas ta'ee si fakkaatonni akka keennaa, keessattuu ijoolleen jiddugala biyyoota Arabaa jirru kun jechuudha. Qimama mana madaam ta ijoollee biyya Arabaa ta gaalaaf re'ee tiisisu tana mana madaamii kanaan ol kaanee gaafa kaani gizee xiqqoo wannoo jennee isaan ol nu daddarban jechuu, akka ilma ofiititti waan ofii ol utaalle seenee ka jarri ol nu daddarban, nu tasiisa ol nu daddarban kana waan humna keenya ol utaalle seenee itti haqqifna beekta. Anillee qaba waan akkasii, gizee baay'ee narrabsa ijoollee biyya Arabaa si qofa miti bara. Tiisee biyya Arabaa maarree mana madaamii jennee arabsine. Sini galee miti. Kuni anis atis warri akka keennaa kumaatamni biraas si lafeen wiirtuu duudaa keenna wallaahi ijoollee biyya Arabaati. Amma dogoggorri tokko himaa inni anaafillee dabalatee gaafa miira keessa seenne oma jenne oma feene jennee kaanee, kun dhugaa laala, amma ati hiriyyaa kiyyaa isaan dhugarra dhugaa yoo argatan dhugarratti ka dhugeen quufne maaliin quufuu jedhan tokko sitti hin dubbatu jedhan, dhuguma sitti himaa kiyyu. Innaa ijoolleen biyya Arabaa kanaan kaanee share godhanii, copy link godhanii, gaaf nu rakkanne nu wajjin rakkatanii, gaaf nu weelame nu waliin beelanii, gaaf nu gaddinu nu waliin gaddanii, gaaf nu gammadu nu waliin gammadanii, xiqqoo gaafa jinni nutti ka'e hoolaa biyya Arabaa jenne waan fedhanii arsinee kaane ana hawaasa lafarraatiin hin jenne jedhe. Kuni anaaf sirraayyuu eegalee feemasa biraatillee wanni kun sirraa'uu qaba. Maaliif yoo rakkannes yoo gammannellee jara wajjin gaddina, jara waliin gammanna waan ta'eef, gaafa gammachuu hawaasni lafaa sun si waliin gammada. Nama gadda gaafa geemii taphata. Akka East Afrikaatti tokkoffaa, akka Afrikaatti sadaffaa bahe, birrii baay'ee shaqqale san bara hawaasni lafaa hoolaa naa fideen dhufne kiyyu. Sangaa naa fideen dhufne, marqatee natti hin dhufne bara. Adellam inde. Warruma miidiyaa irratti gaaf quufe arrabsu kanatu kun tap tap godhee, kun like godhee, kun share godhee, kun leenca kennee, kun ababaa kennee mataa kiyya onna qabee jechuudha. Si galeemi? Atillee dheengadda gaafa sargii godhattu Baalerraa, Arsirraa, Harargerraa, Shawarraa, kutaa hundarraa fardaa fi gaangee fe'atanii sitti hin dhufne. Warruma onlaayinii kanarratti beeksifnee asumarratti himnee warrummaan miidiyaa fayyadamu guyyaa kee bareeche. You know? Yep. Wanni kun sirraa'uu qaba. Warra lafaatiin wal hin lolle, warra lafaa wajji gaddaan turre, warra lafaa wajji gammadaan turre, ummata kiyya. Obboleewwan kiyya. Akkuma shayxaanni na dogoggorsee, shayxaanni akkuma hiikameen ka Dubaay warra Dubaay guutuun hiikkatee mana kiyya seene na dogoggorse, dhiifama warri qalbii natti cabdanii yoo jetteen, nama addaan qooduu dhiiftee, warra lafaa warra samii jechuu dhiiftee, dhiifama yoo jetteen, wallaahi yoo namni tokko sanirra taree dhiifamni kiyyaan nu gaafate hin taane jedhe, si galee ani diqala na amane, akka an siin jedhe kanatti qalbiin garaan dhiifama qulqulluu, dhiifama na argaa hin qabne osoo hin taane, dhiifama obbolummaa, dhiifama isa dhugaa jedhiini ummanni seera sitti hin ta'u. Ayyee. Taate gara dabarsi kaa guddatu akka waraabuuf itti tolutti illee uummata waa waraabu san warri dhara waraabu kinoo amma waan keerii waraabbadha. Assalaamu alaikum. Akka haarayaatitti thank you doctor. Hundi keessanuu jechuudha. Warri osoo hin beekinillee beeytanillee karama hundaanuu akkuma reef doktor jedhe, ka lafarrallee ka waaqarrallee dhiifama gaafadhee jira deddeebisnee. Mana murtii federaalatu asi jennee as dhufne guys. Kana waan taateef jennaan hundi keessanuu garamaan dhiifame. Inumaatu. Warra na arrabsitan dhiifama. Anatu isin tuqee akka isin na arrabsitan godhe waan taateef jennaan hundi keessanuu garamaan Itti dawwalan. Dhiifama kinoo nu dhorgaa jirti. Hundi keessanuu dhiifama, warri na arrabsitanillee, warri na arrabsinillee, ka qalbii keessatti natti aartanillee, ka gurbattiin tun quufte jettanillee, hundi keessanuu dhiifama guddaa isiniin jedhaa, Oromoo tiyya. Maqaalee dhaybilee arrabsitu shamarran Arsii jette waan ta'eef shamarran Arsii, keessattuu shamarran Arsii, hundi keessanuu dhiifama. Baay'ee tokko dhiifama, hundi keessanuu dhiifama guddaa, dhiifama guddaa. Baay'ee isin jaaladhaa, baay'ee isin gaa kaleessa illee himee ture. Har'a mee namni kun 8000 guutee jira asitti akka das jedhuuf. By the way, kennaa adda addaa qaali qaali doolaara kuma kumaan nama baay'eetu bitee nuuf erge, Ameerikaarraa, biyyoota garaagaraatirraa, Awustiraaliyaa. Inni dhaga'ama sagaleen kiyya, doktor? Biyyoota garaagaraatirraa mallaqa miliyeenan lakkaa'amu baay'eetu naa dhufe jechuudha. Gaafsan kun hundi isaa irra guddaan shamarran Arsiiti. Waan Jawaarii fi namoota muraasa warra dhiirota irraa kaafe malee hundi isaa shamarran Arsiiti warri rikoordii cabse jecha. So kana waan taateef jennaan hundi keessanuu dhiifama guddaa na of kolchaa in dogongore. Boruu kaafnee ajandaan keenna, warri gara Dubaay dhufuu barbaaddan, warri as keessa cancellation fi ID qabdan, akkuma duritti lafarratti gaddachaanee idilee keenya dalaganna, TikTok irra hin dhufnu jecha. Kinoo TikTokii dhufne rabbashne torbaan 2000. An safara TikTokiin dhufu kinoo dhufee akkatti miidiyaa keessaa miidiyaan itti fayyadamuu wallaale, garuu TikTokii bicha miidiyaa keessa. Wal baratuu dinne, yoo dhufee torbaan takka ga'e rabsha ka'a. Gaaf kaani kinoo akkatti harka micciiramee dhiifama gaafachuuf dirqama waan taateef jennaan. Barkama dhugaati. Mee yoo yaadattee jiraatte, doktor, an TikTokii wallaaluu kiyyarraa ani TikTokii wallaaluu kiyyarraa bara kaan yoonii maanyaa faatu dhufee paaspoortiin harkaa fuudhamuu qaba jettee jarattiin natti gatteette, yoo yaadatte atiif maakiin hin beeytan sirritti. Innaa yoo mootuu Habashaadhaan wal dagannee garana gara galle mootuu kinoo Oromoo wajji walitti gadi aana. Gara marattuu hin rakkadhe gaa'is innaa irra guddaa akka isin naa hubatuu qabdan ka fedhu haala itti fayyadamuu TikTokii kana baay'ee wallaale waan taateef jennaan hundi keessanuu dhiifama. Doktor, dubbiin teeti amma. Amma labsiin irraa baas, yalla. Okay. Ijoolleen keenya warri akka gandaatitti qabee kiyyaan nu arrabsee isiniin jedhe hundi keessan jechuudha. An dhuguma rabbititti an akka namni miidhamullee hin barbaadu, kiyyaan illee miskiinuma miskiina miirumaanii waa jedha, isuma dhugaa rabbii isinitti hima jechuudha. Hundi keessanuyyuu jechuudha. Kiyaar yoo shamarran ofii Arsii arrabsellee haadha isaa arrabse, obboleettii isaa arrabse, ayguddoo isaa arrabse, ayyadayaa isaa arrabse, adaadaa isaa arrabse. Mucaan kun haadhaa abbaan Arsii isinii galee miti. Ijoollee safaraati, an safarummaa fi miti, asumara wal beeyne malee mana waliin beeynu, isinii galee miti. Garuu mootu namni yeroo tokko tokko bakka gizee girgirriin kun itti baay'atu maal itti maqaan baay'atu akkuma ta'e ta'eetiin dhoqqee keessa seena, ofii wayii seena, isinii galee miti, itti fakkaatte harkaan wal fakkaatte ka walitti immoo isin fide isin arrabsuuf sababa kan ta'e, isinii galee miti, akka inni isin arrabsuuf ka sababa ta'e ana, dubbiin anarraa kaate, isinii galee miti. Arraba kaleessa shamarran Arsii mooyaan qabdu isiniin jedhee fi waan hunda inni isiniin jedhe viidiyoo hanganama kana dhaga'ee dhiifama godhaa fi sababaa kiyyatti isin arrabfamuu keessaniif wallaahi garamarra anillee dhiifama guddaa isin gaafadha. Dhiifama isiniin jedha. Isinillee dhiisaa, garaan haadhaa namaa dhiisa. Haati yoo nama abaarte yucciti yoo jette garaan haadhaa laafadha. Irraa namaa jiigdi, abbatu irraa namaan jiine malee. Irraa jigaa fi haadhummaa dhugaa san agarsiisa.